Yaa durbaa, yaa gurbaa, of eeggadhu. Addunyaa irratti nama gaarii taatee jiraachuudhaaf akka muuzii qola keessatti eegamutti namni siin ala jiraachuu qaba malee si keessa jiraachuu hin qabu. Udhunun waa'iya, gurra waa hubattu, aqliitti qalbiitti gadi qaawwee waa fudhatu, ammas nama qalbiin isaa haadira ta'e, gizee waa baratu, gizee waa dhaggeeffatu, nama qalbiin isaa jechuudha as jiraataa ta'e kan dubbatame. Karaa halaalaatiin wal fuudhaa walitti heerumaa jedhee fi fedhii lubbuu namaa kana beekaaf. Rasuulli Rabbii sallallahu alaihi wasallam ani atazawwaju nisaa, dubartiidhaan fuudhaa jedhan. Faman raghiba an sunnatii falaysa minni. Namni heeruma dhiise, namni fuudha dhiise, sunnaa kootii miti jedhan, karaa kootii miti jedhan. Dhuguma of eegeetii amma namni heeruma baqate, dhuguma shari'aa Rabbii qabateetii. Dhuguma fedhiin lubbuu isaa sun dhibbarraa dhibba guutuu ta'ee, imaanni isaa guutuu ta'ee, of eegee heeruma dhiisee taa'atti isin durbaas. Waan isinitti himamaa oole hundasaa kun waan baratamee kaa'amee dhaqamee lafa kaa'amu wayiitis mitila. Waan ammuma keessatti daawitiidha ittiin of ilaaluun al-miqyaasa al-umma aw miqyaasa shabaab washabaabaat. Waa likkii isin nuti ariinuu ittiin of sirreessinu. Inni dhiiraas fuudha dhiisee taa'araa dhuguma qalbiin isaa utuu waa tokkotti jira. Maaliif Rasuulli Rabbii sallallahu alaihi wasallam man tazawwaja faqad wajada nisfa al-iimaan falyattaqillaha fi nisfi al-baaqi. Namni fuudhe, namni heerume walakkaa iimaanii argateeraa jedhan. Isa hafaa kaan immoo Rabbii isaa haa sodaatu. Jabaadha of jabeessi, karoora haaraa baasii milkeessi, waan har'a hojjuu yerootti hin kennin, har'uma hojjadhuuti xumurii. Har'a karoorsi kaayyoo si dura dafii milkeessi. إن الذين كفروا سواء عليهم أأنذرتهم أم لم تنذرهم لا يؤمنون. ختم الله على قلوبهم وعلى سمعهم وعلى أبصارهم غشاوة ولهم عذاب عظيم. ومن الناس من يقول آمنا بالله وباليوم الآخر وما هم بمؤمنين. يخادعون الله والذين آمنوا وما يخدعون إلا أنفسهم وما يشعرون. في قلوبهم مرض فزادهم الله مرضا ولهم عذاب أليم بما كانوا يكذبون. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Harka keessan ol qaba, aamin jedha. Nama waan dhagahe itti fayyadamu nus isinis Rabbi haa taasisu. Waan asii darbe immoo nama galee walitti dabarsu, nama saahibaan gwaddinyaadhaan abbaa haadha ofiitiin ollaa ofiitiin gahee gorsee qajeelee qajeelfatu Rabbi isin haa taasisu. Ergaan asirraa darbu kan biyya hunda keessa faca'u Rabbi haa taasisu. Isin immoo guddina barakaa Rabbi isin haa guddisu. Ilmii barakaa Rabbi isin haa kennu. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار، وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. Sheekh Muzammil bodarratti dhaamsaa akka barattoota keenyaatti, akka madrasaa keenyaatti waan barbaachisu gabaabsanii nu dhaamu. Anas waanan jedhu jedheen xumura inshaallah. Qodaan Rabbiin dachii keessaa qabu maal jedhama? Qalbii jedhama. Qalbii eeguudhaaf eessa eeguu qabnaa jenne? Tokkoffaa eessa eeguu qabna jenne? Ija keenya eeguu qabna. Iji lamaan kun barrii maaliiti jenne? Barrii qalbiiti. Namni qalbii isaa eeguudhaaf jalqaba irratti ija isaa eeguu qabaa jenne. Islaahu shabaab, dargaggeessa tolchuun, dargaggeettii tolchuun barbaachisaadha. Kanaaf immoo wanni isinirraa eegamu akka waliigalaatti dhaamsa waliigalaa qabadhaa. Al-iltizaamu bi shari'atillah. Shari'aa Rabbiitti rarraatanii qabachuu qabdu. Walmawqifu alayhi, irratti ejjennoo qabaachuu qabdu. Munaafiqaa namni mu'minaatii fi munaafiqaa garaagarummaan isaa, namni mu'minaa akka muka jabaa kan waa tokko yeroo qilleensi dhufe raafamuu hin dandeenye akka muka sanaati. Namni munaafiqaa immoo qilleensuma dhufe hunda duukaayyi jallataa. Kanaaf dargaggeessi Islaamaa, shamarran Islaamaa, dubartoonni Islaamaa yeroo hunda qilleensa duukaa deemuu qabu. Al-iltizaam, shari'aa Rabbii qabatanii deemuun dirqama. Shari'aa Rabbii hordofuun dirqama. Yeroo madrasaadhaa fi bakka diiniin gaggeeffamu dhufan nama diinii fakkaatanii, yeroo bakka bashannanaa fi bakka uffata ofirraa baasan dhaqan uffata ofirraa baasanii warra sana fakkaatanii deemuun, فهذا عار علينا، عيبيدha kun aybiidha. Akkamitti durbi Islaamaa, dhiirri Islaamaa yeroo mana teessu, yeroo sheekii irratti qaraatu shari'aa eeggattee, gaafa asii achi deebitu dargaggeessaa walitti dhuftu dargaggeessaa harka akkamitti fuuti? Akkamitti ta'e? Akkamitti harkatti hidhatti? Akkamitti harkatti hidhatti? Maal jette? Rabbiin maal jetti mee? Yoo Rabbi gaafate, ati siin durbaa, ati inni dhiiraa, fedhii lubbuu keetiitii jettee harka ajnabiyyaa gaafa qabdu, gaafa Rabbi maaliif qabdee siin jedhee si gaafatu maal deebiin kan kee? Kun immoo bakka baay'eetti mul'ata. Makiinaa keessatti, gabaa keessatti, bakka adda addaatti, biyya keessaa fi biyya alaatti waa'ee ziyaaraa bira dabarfatee, egaa waa'ee harka wal cabbatuu bira dabarfatee waa biraatu hojjetamaara. Yoo Rabbiin yassare malee. Fasaanni baay'ateera. Heerumni dhiifameera. Dhukkubni fedhii lubbuudhaa tokkoffaa ija ofii eeggachuudhaan yeroo hakkamamu, lammaffaa irratti immoo waan halaalaa lubbuu namaa gadi qabu sana raawwachuudhaaf. Isin durbaa heeruma gaafa geesse, heeruma barbaadde heerumuu qabdi. Heerumuu qabdi. Inni dhiiraa gaafa fuuchuu ga'e fuuchuu qaba. Wanti inni haraamaan fedhii lubbuu isaa guuttatuuf hin jiru. Rabbi wanni karaa halaalaatiin wal fuudhaa walitti heerumaa jedhee fi fedhii lubbuu namaa kana beekaaf. Rasuulli Rabbi sallallahu alaihi wasallam ani atazawwaju nisaa, dubartiidhaan fuudhaa jedhan. Faman raghiba an sunnatii falaysa minni. Namni heeruma dhiise, namni fuudha dhiise, sunnaa kootii miti jedhan, karaa kootii miti jedhan. Dhuguma of eegeetii amma namni heeruma baqate, dhuguma shari'aa Rabbii qabateetii, dhuguma fedhiin lubbuu isaa sun 100% guutuu ta'ee, imaanni isaa guutuu ta'ee, of eegee heeruma dhiisee taa'atti isin durbaas. Inni dhiiraas fuudha dhiisee taa'araa dhuguma qalbiin isaa utuu waa tokkotti jira. Maaliif Rasuulli Rabbii sallallahu alaihi wasallam man tazawwaja faqad wajada nisfa al-iimaan falyattaqillaha fi nisfi baaqi. Namni fuudhe, namni heerume walakkaa iimaanii argateeraa jedhan. Isa hafaa kaan immoo Rabbii isaa sodaatu hin guutamaafi jedhan. Kana jechuun abadan namni hin fuudhin, namni hin heerumin iimaanni isaa guutuu miti jechuudha. Wa in za'ama annahu anna lahu iimaanun kaamil. Iimaana guutuun qabaan qalbii kan koo Rabbi beeka. Yoo iimaanni guutuu ta'e maaliif harka ajnabiyyaatti hidhate? Yoo iimaanni guutuu ta'e dhiira ta'e durbatti maaliif harka hidhate? Maaliif imaanni isaa ajnabiyyaa irraa isan fageessin? Maaliif imaanni isiidha dhiira ajnabiyyaa irraa maaliif hin fageessin? Har'a yeroo adda addaa keessatti miidiyaa sooshaal miidiyaadhaan wanni jiru TikTok keessaa TikTokiin durbaaf dhiira akka inni ilaalchaan fedhii isaa guuttatu godheera. Isumatu haadhama namni kophaatti bahe durba yoo ilaaluu barbaade barrii durbaa banata, dhiira yoo ilaaluu barbaaddes barrii dhiiraa banata, namni isa argu hin jiru jechuudha. Kanarraa fagaachuudhaa fi qalbii ofii akkamachuudhaa fi namni heeruma gahe heerumu. Awaajiidha kun. Awaajiidha. Shartiin guddisinaa. Shartiin guddisinaa. Shartiinsa إذا أتاكم من ترضون دينه وخلقه amantii isaa jaallachuu tokko jedha. Nama diiniidhaan amanamaa ta'uu qaba tokko. Lammaffaa nama amala gaarii ta'uu qaba. Lamaan kana qabaannaan فزوجوه jedha Rasuulli صلى الله عليه وسلم. وإن قيل ما قيل في هذا الحديث. Heerumamuu qaba. Maaliif qabeenyi sharratame? Diiniin hin durfamne. فاظفر بذات الدين. Kanaaf yoo kana goone qalbiin keenya eegama, Rabbiin nagaa taana, qabriin keenya hin tola, aakhiraan keenya hin tola, itti galli keenya maal ta'a bori? Jannatal Firdaus. Yaa Rabbi nu taasis. Yaa Rabbi nu taasis. Yaa Rabbi nu taasis. Kanaaf asirraa dhukkubni qalbii baay'eedha. Baay'ee keessaa waa lama dubbanneerraa, waa lamaan kun immoo waa lama lama keenyerraa fi lamaan kana waa afur himneerra, arfan kana qabattanii durbi of eeggannoo guddaadhaan jiraachuu qaba. Yaa durbaa, yaa gurbaa of eeggadhu. Addunyaa irratti nama gaarii taatee jiraachuudhaaf akka muuzii qola keessatti eegamutti namni siin ala jiraachuu qaba malee si keessa jiraachuu hin qabu. Mistira kan kee beekuu hin qabu. Atiif Rabbi nagaa ta'uun dirqama. Atiif maatiin kan kee ta'uun nagaa ta'uun dirqama. Atiif quraanni fi hadiisni nagaa ta'uun dirqama. Calluma jetteetuma milkaa'inni akkanaan hin dhufu. Qabsoo barbaada, wareegama barbaada. Wareegamichi maal inni? Lubbuu ofii irra jabeessanii qabuudha. Lubbuu ofii qabuudha. Abbaan heeruma gahee dhiirri diinii qabu eenyuun haa ta'u eenyuun dhiirri akhlaaqa qabu gara maatii dhufe na kennaa jechuu danda'uu qabdi durbi. Hin tanaaf ta'a diinii qaba miti amalli isaa akkam qaba miti amala gaarii qaba miti bakka naa ta'eera. Haala kanaan yoo diinii keenya dassarree of dandeenyee wal dandeenye malee haalli amma jiru baay'ee sodaachisaadha. Maatiin ijoollee durbaas Rabbii keessan sodaadhaa. Maatiin ijoollee durbaa Rabbii keessan sodaadhaa. Hordoftoonni amma nu laalu, nu dhaga'u. Warra as jiru malee warri bakka biraatii nu hordofus dhagaa wal dhageessisaa. Eessa jirra? Akkamitti jirra? Dhuguma Rabbiin nagaadhaanu? Mee ofitti deebi'aa fattishuu anfusakum. Of fattashaa laalaame. Anis of hin fattasha. Isinis of fattashaa. Rabbiin nagaa taanee jirraa. Qabxii meeqa nutti qabee jira Rabbi? Dogongoroota meeqa hojjennee jennaan Rabbi nutti qabee jira. Yeroo qophaa keenya mee yaadadhaamu yaadadhaame? Yaadadhaame. Isa kaleessaa, isa dheengaddaa, isa halkanii, isa guyyaa, isa yeroo qophaa, isa yeroo daataa guuttannee mobaayilii keenya banannee daataan fuul ta'ee waa hundi hararri gad jedhu achi hawaarraa gad bu'a. Dabarsi akkamitti jirraa? Akkamitti jirra? Kanaaf of laallee anumaaf isin hundi keenyaayyuu kophaa qabrii keenya galla. Gaafa kophaa qabrii galle akkanaan hafuun hin jiru gaafiitu jira. Gaafii achitti nuu dhiyaatu deebisuudhaaf hadha qophaa'uu barbaachisa. Hadha yoo hin qophoofne allaattiin nu nyaatti. Gara ibiddaa oofamuu keenya. Ibiddichi immoo jabaadha waan ta'eef, qaamni keenya hin danda'u waan ta'eef, lallaafaadha nuti waan ta'eef, hadha jabaannee of qabnee, wal qabnee, walii qabamnee, diinii Rabbii hordofnee, iltizaama shari'aa Rabbii qabannee itti cichinee adeemuudha qabna. Ijoollee jettanii of hin tuffatinaa. Nu sabiyyiidhaan mallee hin jedhinaa isin. Aayishaan waggaa meeqatti heerumte? Waggaa 9tti heerumteen. Waggaa 9tti heerumteen. Durbi waggaa 9 waa'ee heerumaa beekti jechuudha. Durbi waggaa 9 waa'ee heerumaa beekti jechuudha. Waa'ee qalbii sii beekti jechuudha. Waa'ee aqlii sii beekti jechuudha. Kanaaf qixa sirriitti of eegdanii wal eegdanii deemuun, Quraana Rabbii jabeeffachuu, barnoota keessan jabeeffachuu, akhlaaqa keessan eeggachuu, diinii keessan mana keessatti bakkeetti bakka barnootaatti eeggattanii deemuun dirqama durra jiru waan ta'eef, inshaallah warra waan nagaheen fayyadamu Rabbi nu haa taasisu. هذا وصلى اللهم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه وسلم أجمعين. شكرا لحسن متابعتكم، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Nama waan dhagahe isa kaleessaas, isa duraas, isa har'aas waan dhagahe kanaan fayyadamee barakatee addunyaa fi aakhiraatti milkaa'ee jedhu Rabbi nu haa taasisu. Wanni hin dubbatamin hin jiru. Ilaajii hikiminnaa waa hundaati. Yoo aqlii keessaniin, qalbii keessaniin, jawaariha keessanii jechuudha as jiraattanii dhugumatti haqiiqaatti kaleessas har'as dhaggeeffattanii yoo jiraattan, sa'aadatu daarayn, faayidaan addunyaattis aakhiraattis waan amma isaan dubbatan kaleessarraa kaasee, erga gaafa leenjiin kun jammaruurraa kaasee as keessatti jira jechuudha. Dubbiin milkiin addunyaan Rabbiin gaafa Qur'aana kanarraa buusu, Qur'aana buusu kaasee hamma gaafa jechuudha deebiin gara isaa ta'utti hundarinuu milkichi biyya lamaanuu asuma keessa jira wama isaan dubbatan jechuudha. Rabbinis kan ilmi namaa fayyadu fagoo fiiguu qofaa miti, danuu dubbachuu qofaa miti, taa'uu sadanuu qofaa miti, qalbii waa fudhattu dubbata Rabbiin. Udhunun waa'iya, gurra waa hubattu, aqliitti qalbiitti gadi qaawwee waa fudhatu. Ammas nama qalbiin isaa haadira ta'e, gizee waa baratu, gizee waa dhaggeeffatu, nama qalbiin isaa jechuudha as jiraataa ta'e kan dubbatame. Kanaafuu jechuudha waan isinitti himamaa oole hundasaa kun waan baratamee kaa'amee dhaqamee lafa kaa'amu wayiitis mitila. Waan ammuma keessatti daawitiidha ittiin of ilaaluun al-miqyaasa al-umma aw miqyaasa shabaab washabaabaat, waa likkii isin nuti ariinuu ittiin of sirreessinu. Waa likkii beektu miti, iskuwaataraa beektu miti, kan manni ittiin ilaalamee ijaaramu. Sanaan mallee manni yoo ijaarame jallaadha, hin qajeelu. Fakadhaalika daawaan as-safiyya lishabaabi washabaabaat jedhame kun miqiyaasa jechuudha. Waa likkii shabaaba kan dargaggoo fi kan dargaggeettii haqiiqaatti akkas jechuudha. Sun immoo qaxaroo hin qabu. Ammumarraayi, hadhumarraayi as keessatti of ilaaluudha. Akka mastaa'itti of ilaalaa ittiin of qayyasaa jiraachuu. Kanaaf keessattuu madrasaa talaamiizu madrasati Abi Bakr Siddiq. Barataan barattuun madrasaa Abu Bakr Siddiq kan barakaa Rabbi isin haa taasisu. Sheeka keenyas nama barakaa Rabbi isaanaa godhu. Umrii isaanii keessa barakaa Rabbi haa kaa'u. Keessattuu jechuudha isin bareechisanii ilaallatamaa ilaalaa miti ilaallatamaa ta'uu qabdan jechuudha. Maaliif yoo jettan leenjii kanarratti keessattuu akka magaalaa Aggaarootti. Akka magaalaa Aggaaroo jechuun akka aanaa gommaas qabate jechuudha. Kun hundi leenjiin kun kan geggeeffamaa jiru. Isaani kan geggeessaa jiru. Isaani kan geggeessaa jiru. Raabsaa wiirtuu qajeelfama dargaggoof dargaggeettiiti. Bu'uura manba'a karaan khayraataa jechuudha irraa burquun. Bootaan isaanii asi hundaaf raabsu. Iddee raabsanu sana inni sun eessa laalle? Bakki isaanii hoo madrasaan isaanii hoo? Dargaggoon dargaggeettiin achi jiranoo? Iddeen isaan bulanoo achi? Bakki isaan bulanoo akkam ta'ee jira? Ammam tokko baratee jira? Ammam tokko leenjii kanaan bareedee jira isa jedhu isin laallata jechuudha. غذاء القلب صحة الأبدان وأنا ما دبت ما هو رجل مرض القلب ومرض الشهوة كل يوم ما كنا الدنيا جتنا ذي بجرازة ركنا إذا كان سريتي كبتشو قدني إني أكاسين قراني سنقولوا مرض الشهوات إنك قلبي لان قرآن كان فرن سنقولوا مرض الشهوات جركن سدي يصد الناس أو يصد الشباب والشبابات عن الإسلام. إسلام نرى كان نما ديبس يتو كن بيكما دا بكم دتو. كاناف إن شاء الله تعالى مدرسان كان كينيامو برقا علاجا قلبي يوكا أقوان شباب الدنيا إن شاء الله تعالى. انتو انت إن شاء الله راك هوسبيتالا قرآنا في حديثا أكمم إنيو نمني قلبي ساش أكوبة شهواتين قبل نمني قلبي سا أكوبة غي جلناتين قبل كان كرا حقيقة إسلامنا كان ركان جره يا رب جل إن شاء الله تعالى هوسبيتالا علاج حقيقة كنتو مدرسة أبو بكر الصديق. إن كون جتون إسنما أكما يجول أكمم تاني أكسان سن أكمم كانت أكمم تاني أتشمان أكم تدبر فتني نمني نكوب ساتي وانتي هوسبيتالا قدا كانت فيودت دم واني نودا أولت فيودت دم واني نجتشودا أسامة فيودت دم مالك Ukkuba marada hissi marada ma'anawiyyi isan masaanaasan doktorii arguu dadhabe jechuudha. Kanaan qabameeti kan inni fayyuu dadhabu jechuudha. Eeyyee. Dhukkuba isa kanaan qabamee jennaan dhukkubni hissiyyi immoo yoo dhukkubni qalbii fayye dhukkubni hissiyyi immoo hin fayyama. Kiniina tokko hin fayyama. Nutu achi hin gahin nu dura buunee Sheekh Muhammad Zeen dhukkuba maradul qalbi. قبل مرض الأبدان قلبي أدكم جسمي تدكم قلبي نؤكمو كان أكما جتونو فيدن ربي جزاك الله إساني أكفر كان إن شاء الله تعالى بريتني سرت بريتني of eegganne waan amma jedhame qabanne waan amma dubbii nama si qabatan harrumarraa kaasee madrasaa keessattis mana keessan keessattis maatii keessanii wajjiniin hennaa dhuftan hennaa galtan ittiin jiraachuu daawaa ammaatiin jiraachuu gorsa ammaatiin fayyadamuun nurra jiraachuu qaba hunda keenya irrattuun isiniin jedha. Kanaaf insha Allahu taala nama dhaga'ee itti fayyadamu rabbiin haa taasisu. Qalbii aqlii keenya jechuudha aafiyaa gaarii rabbiin nuuf kennu. Ilmii barakaa rabbi isiniif haa kennu. Ilmii jechuudha barakaa kan rahmaan isinirraa jaallatu addunyaaf akkanaa kanatti milkooftan rabbiin isin keessa haa kaa'u. Dhukkuba qalbii, dhukkuba shaawaa adda addaa rabbi najaa isin haa baasu. Halaaka zamana ammaarraa rabbi najaa nu haa baasu. Tikasaa rabbi nuuf haa kennu. Sabiyyoota kana ilmiidhaan rabbi nuuf haa guddisu. Hadiisaan rabbi nuuf haa guddisu. Fahmii barakaatiin rabbi nuuf haa guddisu. Fahmii barakaa rabbi nuuf haa kennu. Qur'aanni kun nuuf haa laafu. Nama qur'aana kana jechuudha keessa zaahira isaa baaxina isaa hubatee ittiin fayyana. Addunyaaf aakiraa ittiin allajamee allaju rabbi nu haa taasisu. Rabbi nu haa milkeessu. Maatii keessanis rabbi haa milkeessu. Ustaazota keenyas rabbi nuuf haa milkeessu. Jiruu jireenya jaraa aara galfii guddaarraa rabbi jaraa haa dhaabu. Akkuma kana jechuudha nama ummata addunyaa akkamu rabbi isaan haa taasisu. Walumaan rabbi nu haa milkeessu. Addaaf bor rabbi nu haa milkeessu. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. آمين. وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. دواء dhukkubaaf qoricha ta'ee ittiin fayyadamnee gara fuulduraatti itti fayyadamuu dandeenyu rabbiin nu taasisu. Jabaadha of jabeessi karoora haaraa baasii milkeessi waan har'a hojii yerootti hin kennin har'uma hojjadhuuti xumurii har'a karoorsi kaayyoo si dura dafii milkeessi.